kanatti barbaanti biraan amanni bisu. Anam yeroo kanatti kuftee baragas mara waan tanti jedhanii. Xiqqoo kuftee maal jechuudha? Isheen kun lubbuu lama baattee jirti. Namaan kun edamee. Akkamittiin duuba kattaati konkolaataa keessaa buustee? Ofiif nama dagatte ko. Kun mudata dheen beekaan edamee amma mukan deemu. Mudata mitaati akkamittiin ishee dhaafuu hin eegdu. Kan garaatti baattee kan ishee qofamti bar dhalakeedhasi. Boru ko dhalatee kootu jettee nama ergachuu dandeessudha. Dhiigaan ergatan waan jedhamu hin beektuati. Natti mul'achaara wanta taasaa. Wasti mul'atu moodi. Dhugaa ani laal. Kana booddee dhimma kana keessa harka kiyya fudhadhee jireenya mataa koo nan jiraadha jedhee murteeffadheen ture. Eegaddas wanta hunda dhiisee boruu kootu naaf caala jedheen ture. Garuu immoo obsee ta'e. Wanta kana keessa nan ilaallatu. Isaanis walitti gammadanii waliin haa jiraatan jedhee waan hunda dhiisee ture. Garuu immoo lafee nyaattu waan jedhamu wayii jira. Akkasan taa'edheen. Otoo obsee ta'uu baatte har'a taa'ee akkas teessi waliin wantan haasa'uuf hin qabuun ture. Sababa natti rakkadhuuf hin qabu. Ana garuu amma waa'ee rakkina koo haasa'uuf miti. Garuu immoo akkamittiin rakkoo kana keessaa ishee baasna anaaf gaaffiidha. Anaafuun sodaachisaa jechaa jirti. Yaadi mi'aati. Dhala ofii jaan arguudhaaf namni hawwaa jiru lubbuun kee iyyuu yoo danda'ame hin baraarama gaafa jedhamu maaltu sitti dhaga'amaati. Moo dammi feenis waan ta'uun baay'ee natti dhaga'amara waan gurguddeen taasisa jechuun haasa'aaraam dammi. Tole akkam jirtu nagaa keessanii hordoftoota keenyaa bakka isin jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u nagaa kooti galata saayii. Kunoo dhimmi obsee yeroo darbe akkuma argitan warri kaan argitaniitu warri hin argine obseetti deebi'uudhaaf jedhee obsee mariisa jedhee waa tokko tokkoof jedhee waamnanii na diddee na argamuu diddee na jalaa kaasus hin diddee isarras darbee immoo namatti erginaanii nan barbaadini kana booda maalirraa fuuta wanta jedhu naa kaaste anis immoo waan sun hundumtuu kanaaf anis wanta kana akkanatti dhiisurra jedhee tan naannoo ishii nan beekan ture naannoo ishii mana hin beeku malee naannoo ishii sana dhaqee eegee ishiinis dhuftee na wajjin haasoftee na faana haasa'uudhaaf eeyyamamtuun turre dirqidhaan wajjin haasa'aa ture garuu sana boodas na biraa baatee waan tokko tokko akkas dhaabadhu na faana haasa'ee tonanis kadhadhu ishiinis tona baqattu dhaqxee bo'oo bishaan keessa yaa'u diichi keessa buute mana yaalaan ga'ee ergas yoo akkanani wajjin haasa'uuf eeyyamamtuun taane ofirraa gannaa ariitee si wajjin haasa'u jetti akka wanti nama nyaatu wayii narra jiru gaafa na argitu akka maraachaa taati na arguus hin barbaadu mana yaalaa keessatti kun kaleessa guyyaa guutuu achiin oolee ishii dubbisuu hin dandeenye maalirra akka isheen jirtu hin barree kun dammee fi masliis dhaqanii gaafachaa jiru garuu hagamma waan tokko naan hin jenne sanan ta'ee kanan ta'ee wanti jettu hin jiru dooktorri garuu xiqqoo miidhamtee jirti wanta jedhu dubbachaa jira anis waan godhu dhabee cinqame baay'een keessan gaa hin beektu namoonni baay'een nan hubanne gammaa'ee wanta ati gootu hundumtuu fudhataman qabu shira xaxxee maal maallaan jette ishiinis immoo dammeen si dhiisuudhaaf karoora qabaattee ton ta'in ammas shira wayii xaxxee mootinaan jette ani immoo shira xaxxe hin jiru bakka wanti kana dura ture suni milkaa'uu waan hin dandeenyeef amma immoo ishii wajjin walitti deebi'ee yoo hin jiraadhe jedhee tan kana murteesse murteen kun immoo ishii biratti dogoggora ta'etti mul'ate waan ta'eef murteessu waan sirratuu danda'u natti fakkaanne yeroo sanaaf immoo dirqamni ani qabu ishii wajjin haasa'uudha ishii wajjin haasa'uudhaaf immoo waan sana murteessinaan na wajjin haasa'uudhaaf eeyyamamtuun taane amma immoo kun haala taa'ee tan haasa'aa jira ishiin keessa gibbii duuban jira alarra amma mana yaalaa jirti ishiin achiin dhaqaa jira baay'een keessan na gaafachaa jirtu waan an godhu dhabee tananis jechuun cinqiidhum sanaaf jedhee tanii garattan garagalchu dhabee taa'aa jira mee yoo ishiin immoo maalirra akka jirtu anuma jibbite walumaa galatti yoo itti seenee nan dubbisa jedhe hospitaala keessatti na jibbitii jechan taanee dubbattiin har'aa bahi jetti sanas guyyaa sanas toon dirqamaa wajjin haasa'uu kufte waan ta'eef irra deebi'ee immoo ammas humnaa wajjin haasa'uu natti ulfaate tanii waan an godhu dhabee hordoftoota keenya kanaaf mee amma achi mana yaalaan deemaara ganama sachumaan ture amma sachumaan bahe garuu amma achi deebi'aan jira kanaaf waan jirume nan laala hordoftoota keenya gadhumaatti na wajjin turaati mee waan achi jirus dhaqee tan barame garuu dooktorriin cimaa waan isaa jejjechaa jira maal akka ta'e immoo walumaan laalla waan ta'eef na wajjin tura. Waan an godhu wallaalee baraanis filmaan gochuu qabnu mari'annee wanta tokko gochuu qabnu dirqama. Baay'ee dhukkubsatte egaa baay'ee mi'aafteerti. Akkamitti callisnee ilaalla re'aan ikkoo waan an godhu wallaalee barbaachisa. Ana akkuma itti muyyuu dachaa jirti agarsiisaa turte kana itti naasanii.
Maal goonu reetolee wanta tokko moo gochuun dirqamadha. Wanta godhamsan tokko bitaanitti galaa jira bara. Yookaan immoo iddoo biraa fuunee adeemna. Eessa fuunee adeemna? Nu hayyamaa hin hayyamaa. Bakka jechuun iddoo biraatti barreessaniif fuunee adeemnu kataree yoo mana yaalaa jijjiirame yaala haaraa wanta kana caalurra yookaan argachuu ta'e malee akkamitti caliisan nama laalure. Kaasuuf hin jiru. Qamoota jecha kaasuuf. Muusar muree muusuu abaatee ni jiru. Waanuma godhamu tokko bitaatti galaan kana jechaa jira malee tarii isaanii sarmanis ta'uu danda'am beeku garuu maal goona ree akkamittiin callisnee ilaalla. Mufaatu gaafate. Balaan nama tokko kana mul'atu qabu jechuun yaadu. Mufaata wanti godhamu hundiyyuu bitaa namatti galu. Akkaataa isheen itti haasa'aa jirtu argitee bara. Maal siin jette? Rakkisaadha wanti wanti yoo dhugaa waaqayyo maal akka ta'u jechaan beeku. Maalan beekaan asii dhugaa. Kan mirwatin tuh waktu kain demo. Ma ishee nuti dhisnee deemnu miti. Bakka namni saya gas waktu lagi. Kapan telepon itu buka? Sih. Dan aku mah cinta enggak ada siempre gafate reefun biraabee seenure amma waan danda'amu natti fakkaatu boqonnaa fudhattu maal jechaa jiru amma waan danda'amu natti fakkaatu boqonnaa fudhattu jechaa turan. Taika. Malam tak ada. Maal gootanii amma seenuu hin danda'amutti taayitii eegi. Akkam taate dan? Akka maaltu jira kun wanta addaan jiru. Emang. Nama dhibaabar maal jedhanii akka dubbatan hin beekamu jechuun isheen amma wanta daa'ima garaa keessa jiruuf miti anaaf iyyuu sodaachisanaan jedhanii dubbachaa jiru. Tarii kanarra iddoo yaala addaatti argattu yoo jiraate geessuudhaaf immoo tarii yeroo gaafatanatti fakkaati. Deemtee jedhanii miti deemtee jedhanii bakka biraas deemtee asitti deebisanii jedhani. Ani waan godhu wallaalee bar kana situ beeku qaba bar akkamittiin akkas gootaati. Maaliin godhedhan? Maaliin godhe? Gochuu dideedame maal godhan? Waan isaatu nuuf taa'e. Maal godhu maal jechuudha akka garaatti daa'ima baattee jirtuun beektu moo? Maaliin godhereen? Maaliin godhee maaliin haasa'u dirqamaan humnaan haasofsiista? Yoo ta'es tasgabbeessitee teessistee fedha ishee gaafatteeti malee dhiphinni akka isheedhaaf rakkoo ta'e hin beektu. Qaama miidhamuu miti bari yeroo kanatti isheedhaaf wanta isheen dhaga'uu hin qabne jecha badaayyuu dhageessisuu hin qabdu baratoo beektu. Iddoo deemte hunda taate waan hunda balleessitee jireenya namaa hunda boreessuun hin dadhabdooti.
Dammi wanti godhe jiru barna Wanti godhe hin jiru jedhee immoo jajabaatte. maal godhe nama wajjin haasa'e jedhee ofii qabatun kadhachaa Humnaan jiru. asubsiistaare. Humna Baatee maal gochuu duuba kaachuu barbaachisa. Yeroo biraa barbaaddee arguu hin dandeessu. Seen asuma jirti. Ammoo kun wanta nama gammachiisutu uumame. Daa'ima garaatti baattee jirti bara nyaataaf dhugaatii miti kan garaa keessa jiru. Akkamitti yoo hin callisne jedhan nama hin callisiisu. Hin dubbanna jechuuf immoo garatti dubbatan hin qabu. Kunoo amma kanadha bu'aansa. Waan waan salli kanatti galee hin dammi waan gurguratti hin deemu wallaalaa. bitaa maaliif sitti gala? Ofii keetii fuutee bitaa keessee booddee bitaa natti galee maalidha? Shama seenee dubbisuu hin danda'an. Natti hin fakkaatu namooti. Aan ofii kiyyaafuu waan an gochuu qabu bitaa natti galee nas ta'aa jira. Shifoomaan maal jedhanii namni san? Uummata isaa dhaga'uu barbaadda? Yoo rabbi nuuf eeyyamee si hin baasnaa jedhani. Lubbuu kee baraaruu hin dandeenya jedhani. Yoo rabbi jedhe. Inni kan uumaa ta'uu hin danda'udha. Yoo rabbi jedhe lubbuu kee hin baasa jechuun maal jechuudha? Bakka daa'imni miidhame jechuudha kada. Miidhamni isaa amma siif galaa guyyaa wanta kana hin beeku jettee irraa bara daa'ima kana miidhaa turte. Amma isa darbeen kaasiin kaadamne waan Isa baay'ee. darbeen kaasanii maalidha? Isa darbeedha. Bu'uura kan ta'eef badii kanaaf isa darbeedha. Isa yommuu badii kee irra haxaanii akkas irra siif darbaniif nama gaafata. Eenyuun gaafachaara? Ammas gaafachaa hin jiru. Dhuftee gaafanne maaliif ana na gaafatta? Sin gaafanne ma carraa si bira nu teessee amma. Maaliif hin gaafanne ree dhuftee? Gaafachaa hin jiru. Maaliif biraa deemta? Nafaan haasa'uun barbaadu. Si faana haasa'uun qabdu garuu moo yoo xiqqaate alallee teessee ishee eeguu qabdu. Biraammaan hafnee bara suma jira. Guyyaa sanaatti asuma jira. Dhufaatiin koo asiin dhabamee hin beeku bara. Yeroo ishee wajjin hin taa'ee haasa'uun carraan ishee wajjin taa'ee Ammas ishee haasofsiisuudhaaf hin yaariin. Atas gabbooftu. Carraan ishee itti haasofsiistu bal'aadha. Kanaaf ishee Amma taa'ee jiru jireenya natti ishee miti. balleessu. Ishee waan jiruutti natti miti naasofsiisuu Waan seenee jiru maalidha daa'imni kana booddee wanti godhamu hin jiru yoo dandeenye lubbuu kee baraarraa jechaa ni jiru bara. Akka qosaatti qabdeeti kana. Immoo wanticha akka salphaatti qabdeeti. Dammi. Amma carraa si yaalaa turtan ofii kiyyaa yaaluuf hin jira. Yeroo kanatti wanti biraa nama hin dhibbisu. Xiqqoo tokko kuftee bara gasmara waan tanti Xiqqoo tokko kuftee maal jechuudha? Isheen kun lubbuu lama baattee jirti. Namaan kun dammi. Akkamittiin duuba kattaati konkolaataa keessaa buustee? Ofiif Moo dagatte ko? Kun mudata dhimmi beekaani dammee amma kan Hin mudataa mitaati akkamittiin ishee dhahuuf hin eegdu. Kan garaatti baattee kan ishee qofamti bar dhala keedhasi. Boru ko dhalatee kootu jettee nama ergachuu dandeessudha. Dhiigaan ergatan waan jedhamu hin beektu ati. Nama dhiiguma santu nama ta'a bar. Shayyummoo afaanan qaba jettee haasoftaa taa'e. Isuma wanta naasa'uun harkaa badee waan dadhabinis ta'aadha. Saamee qatti dhufteetti. Ani tureera masfin erganaaf bilbilee sun hin jira. Amma doktora bira jira. Haa boqottuu nuun jedhanii. Haa boqottuutti qoricha fudhatteetti haa boqottuu nuun jedhan. Maal godhushi maal wayyeeshi. Ani maalan beekaan wanta hin godhu ta'uun beekee maaf anas ta'a. Ati hin jennee mani. Ani maal godhu. Waan ofii keessa gootu akkamittiin nama gaafatta. Bakka wanti gochuu dandeessu ammumallee ta'u ishee irraa fagaachuudhaaf yaala. Akkamitti. Akkamitti. Ati isheedhaaf dhala ishee kanaaf hin yaaddamti. Yeroon teessee itti haasofsiistu bal'aadha. Amma isheen haa tasgabbooftu. Akkuma barbaadde immoo yeroo barbaaddetti waan barbaadde namaan jettee yeroo dhumaati barbaadde sanatti wanta hunda milkeessuu hin dandeessu. Bakka kun jireenyadha qoosaa miti bar. Kun immoo otoo namni lafa dhee ani dhukkubsadheen ture miti mana yaalaa galee fayye. Garuu ani ofii kootaan dhukkubsadhe. Isheen immoo lubbuu lamatu dhukkubsachaa jira. Isheen dhukkubsachaa jirti. Qaamni koo jilbi koo na miidhamee jechaa jira. Sitti nagaa mooti kun. Akkamittiin yaaduu qabdee mooti? Mee sammuu kee kanatti fayyadame yeroo tokko tokko.
Bakka namarraa fagaachuun namaaf nageenya taanaan fagaadhu. Of gammachiisuuf qofa hin deemin. Ati gammachuu argachuuf jecha dirqama lubbuu namaa bahuu qaba. Ani gammachuu kooyyoo miti farda gorof waan tarakkoo mun sana furmaatan itti godhadhee walii gadi fiigaara. Humnaan itti furtaadha mana kan fayyadamne humna isin fakkaate malee. Maal duuba deemteere baate si dubbisuun barbaadu jettimti. Tasgabbuufte ati koo jaalalaan bitaan jirtu ishee. Otoon beekta ta'e inni istaaf fedhii ishee kabajjee fi yeroo isheen barbaaddetti isheen dhalarraa qabda yoo xiqqaates aariidhaaf hin barbaadu sin dubbisu sin jettu malee gaafa mucaan sun dhalate jaalatee otoo hin ta'in dirqama ishee dhala sanaaf jettee si barbaada. Agachi ga'uttoo jedheetanii bardamme. Agachi ga'utti immoo waan dandeessu halaala irra teessee gargaaru dhaqa. Dirqama mootiin gargaara jedhamu qaba. Karaan ittiin gargaartu hedduudha. Hiriyootas qabdi isheenis. Karuma ishee ittiin gargaartu dhabdeet dirqama ofii dhaqxee immoo tole bakka amma sa'oon barbaaddu sin jette miti. Namni gaafa garaatti daa'ima baatu namni kamuu beekan miirri isaan jijjiirama. Miti yeroo nagaatu si dubbisuun barbaanne amma miira kanaan akka si dubbistu barbaadda. Natti mul'achaara wanta taasaa. Maasti mul'atu moodi dhugaa ani laal kana booddee dhimma kana keessa harka kiyya fudhadhee jireenya mataa koo nan jiraadha jedhee murteeffadheen ture. Eeggaddas wanta hunda dhiisee booruu kootu naaf caala jedheen ture. Garuu immoo obsee ta'e. Wanta kana keessa nan ilaallatu isaanis walitti gammadanii waliin jiraatan jedhee waan hunda dhiisee ture. Garuu immoo lafee nyaattu waan jedhamu wayii jira akkasan taa'edheen. Otoo obsee ta'uu baatte har'a taa'ee akkas teessi waliin wantan haasa'uuf hin qabuun ture. Sababa nasti rakkadhuuf hin qabu. Ana garuu amma waa'ee rakkina koo haasa'uuf miti. Garuu immoo akkamittiin rakkoo kana keessaa ishee baasna anaaf gaaffiidha. Anaafuun sodaachisaa jechaa jirti. Yaadni ati dhala ofii jaalladhuudhaaf namni hawwaa jiru lubbuun kee iyyuu yoo danda'ame hin baraarama gaafa jedhamu maaltu sitti dhaga'ama ati? Moo dammi beenis waan wanta kun baay'ee natti dhaga'ama waan gurguddeen taasisa jechuun haasa'aaraam dammi. Ammas yoo ta'e iyya addaaf taanaan qabni si wajjin haasa'aara beeka kanas naa gala wanta hundaa kan dogoggora hojii. Anis obsee ta'uu baattee dhimma si waliin haasa'uuf hin qabu jedhee bara. Ishaan maal godhu? Kan dhala kee dhabaa jirtu siidha miti ani sirra haaruu hin qabu bara. Meeshu maal godhu? Garuu immoo badii keetti waan ta'eef wanta of taa'atu hin qabu. Maal laa wayyeeshi? Kan furmaata qabu rabbiidha. Yoo dandeesse rabbi keetti boo'a. Ani wanta gochuu qabu gochuuf qophiidha. Wanti hin godhu sun immoo na harka hin jiru. Maa hin beeku wanta gochuu qabu hin beeku. Gaafadheera doktarichas gaafadheera. Garuu immoo furmaanni jiru ishee baraaruudhaaf hin yaalla jechaa jiru. Deebii biraan naaf laachaa hin jiran. Ani maal godhu? Ofii keetii gara barbaadeetti akka cibbi siif baheera. Kan jireenya namaa bitaa mirga deemtee immoo keessaa jirtu kanaaf yalaan jiru. Maal godhuun maalidha? Waan sana dhibeemtan. Garatti hin deemuun dhabe. Garatti deemtu dura tolfachuu qabdaa sin jedhee baraarra geessee gara deemu jettee nama hin gaafate. Humna qabduun humna kan qabu rabbi waan ta'eef rabbi amma humna keenyaan waan gochuu dandeenyu gochuudhaaf qophiidha. Wanti kee yoo dhiisan nama hin dhiisu nama adantee dubbiidhaan nama qabachuun kee hin oolu yoo irraa baqatan nama hin dhiisu itti siquudhaaf abidda. Ani hamaas dubbadhee wanta ammayyaasti dubbachuufis miti garuu immoo waamaraafuu. Ishii maal godhuuf ishiidhaaf maal godhu ishaan immoo wanti narraa eegamu kana maal godhu ishii garamuu gadeemu wanti natti dubbattu jiru isheen natti naasoftu. Amma seentee miira kee itti haasa'uudhaaf ittiin seenini wanta namni jedhu nama dhaggeeffadhume. Haasa'uu barbaaddee yoo ta'e hin dhaggeeffatta. Si arrabsuus barbaaddee yoo ta'e arrabsamtee baata. Si reebuus barbaaddee yoo ta'e rukutamtee baata. Daa'ima keedha kan garaatti baattee jirtu. Bakka amma yeroo kanatti miira isheen barbaaddu sana ta'uufii yoo hin dandeessa ta'e kana gochuudhaan yaala. Ani wanta bira wanta si jedhu qabu. Xiqqoo turiitii eegi yoo si seesisan ta'e tarii hin beekan. Ammaaf haa boqottu jedheera. Garuu as taa'ii eeggitii yoo siif eeyyama ta'e isheenis eeyyamamtu yoo taate isheen dubbisi. Hin barbaadu yoo jette immoo dirqiidhaan itti ol hin seeniin. Ammas isheen fayyaa isheetiif rakkachaa jirti waan ta'eef. Mee nama dhiphachuu yoo baattu nama namaaf dhiphatu illee fakkaadhu. Siif eeyyamanoo ta'e isheen itti eegidha. Hordoftoota keenyaaf akkuma argitanidha mucoon miidhamaa maarra jirti jechaa jiru. Maa waan godhamu beeku waan baay'ee jedhamaara waan ta'eef.
Egaa hordoftoota keenya kunoo waan biraa taasisaa akka waan miidhamtee taasisaa jiru. Ishiin immoo na wajjin haasa'uudhaaf qophiin turre kaleessas guyyaa guutuu na soolee. Har'as kunoo ganama na sii deemee amma immoo asitti dhufee cufaa ishee wajjin haasa'aa. Ishiin jechuun doktora wajjin haasa'aa jira akka miidhamte natti himaniiru garuu baay'ee yaaddessaadha waan jedhanidha. Aga danda'ame yoo hin danda'ama ta'e bakka biraa mee fuudhee deemuudhaaf yaala beekamne waan ta'eef. Waan godhuun harkaa badee wanti nani godhee yookaan ishiitti araaramuudhaaf jedhee wanti nani godhe sun dogoggora ta'e ani waan goone garuu ishiin na wajjin akka haasoftu kan kadhachaa ture waan xiqqashee tokkoof jettee lafa dhoofte ani immoo dhaabattee akka ishiin na wajjin haasoftu fa'aa wajjin deemee akka ishiin kootuuf hin turre wantichi amma immoo ta'uu hin dandeenye waan ta'uu hin dandeenye tokko garam akka garagalchaniif maal akka godhuuf bitaanatti gala kanaaf jechuun waan hin dubbadhu harkaa badee waan hin dubbadhu namni sababa kootti miidhamuun manatti dhaga'ama uumaa gochuu danda'u. Hordoftoota keenya uumaa jechuun danda'u bakka wanta jiru mana hordofaa wanta hin danda'e humna kiyyaanis maallaqaanis ta'u wanta hin danda'e nan gargaara. Shinna arguus hin barbaaddu wanti seenee waan biraa taasofti. Uumama dhageessan kana kun damee faseenanii haasofsiisaa jiru isaa wajjin haasofti. Ana garuu gaafuma ija na agartu akka waanii fuula koorra wanti nama sodaachisu jiru wayii na faana dubbachuun barbaaddu garnarraa bayinaan jetti. Jechuun obseen miiran taane haasa'aarti bakka waan taane dubbachaa jirti. Amma hospitaala keessa jirti yoo ishiin eeyyamamtu taate seenee nan dubbisaa dubbattu seeluu na faana dubbattu garuu yaalli ishee sodaachisaa irra jira jechuu kun dhageessanii jirtu sanis. Maa gochuu hin danda'u hordoftoota keenya.